Jireenya gabaabaa kabajamoo Dooktor Lataa Tasfaayee Juulee kana fakkaata. Kabajamoo Dooktor Lataa Tasfaayee abbaa isaanii obbo Tasfaayee Juulee fi haadha isaanii aadde Xurunesh Simanyii irraa akka bulchiinsa duriitti kutaa biyya Wallaggaa Awuraajjaa Qellem jedhamu yeroo ammaa kana ammoo godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidoollootti onkoloolessa 2 bara 1979 dhalatan. Akka umuriin isaanii barnootaaf gaheen barnoota sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa mana barumsaa olaanaa fi giddugaleessaa Oliiqaa Dingilii fi mana barumsaa qophaa'inaa Qellem magaalaa Dambidoollootti hordofuun kutaa 12ffaa xumurani. Barnoota olaanaaf qabxii olaanaa fiduun Yuunivarsiitii Jimmaa galuun damee barnoota fiiziksiin qabxii daran olaanaa fiduun xumuranii eebbifamani. Qabxii olaanaa fiduu isaaniitiin filatamanii kallattiin Yuunivarsiitii Finfinnee galuun damee Condensed Matter Physics jedhamuun digirii 2ffaa isaanis xumurani. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa damee Pure Physicstiin PhD yookaan immoo digirii 3ffaa isaanii jalqabaa argatan. Biyya Afrikaa Kibbaa Free State University irraa damee Nanomatters jedhamuun ammas PhD 2ffaa argatan. Biyya Ameerikaa Key West University irraa damee Business Administrationtiin PhD 3ffaa isaanis xumuraniiru. Akkasumas biyya Hindii Narendra University keessatti barnoota Economicsii digirii 2ffaa yookaan immoo Maastersii hordofaa turan. Barruulee saayinsii yookaan immoo Science Journals idil addunyaa fudhatama qaban irratti qorannoowwan 80 ol maxxansaniiru. Hojiiwwan qorannoo isaanii keessaa qorannoowwan 7 yookaan immoo mirga abbummaa kalaqaa patent argataniiru. Muuxannoo hojii Yuunivarsiitii Walqixxeetti barsiisummaadhaan tajaajilaniiru. Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknooloojii Adaamaatti immoo barsiisaa fi sadarkaa Piroofeesaraa gargaaraatti yookaan Associate Professor akkasumas wiirtuu Material Science and Engineering Center of Excellence keessatti Daayirektara ta'uun tajaajilaniiru. Kan biraan immoo Yuunivarsiitii Dambidoollootti waggaa 6 pirezidaantii ta'uun amanamummaa fi bu'a qabeessummaa olaanaan tajaajilaniiru. Keessattuu yeroo turtii isaanii kana keessatti haala rakkisaa naannoo sana ture dandamachuun utuu hin nuffin dandeettii gaggeessummaa dinqisiisaa qaban fayyadamanii mata duree barnoota dhalootaaf jedhuun gahee gaggeessummaa olaanaas taphataniiru. Hojiin baruuf barsiisuu qorannoo fi qo'annoo akkasumas tajaajila hawaasummaa yuunivarsiitichaa utuu hin gufatiin akka itti fufuuf ogummaa gaggeessummaa olaanaa agarsiisaniiru. Yuunivarsiitichi guddina bu'a qabeessa ta'e akka galmeessus taasisaniiru. Dabalataanis barsiisonni yuunivarsiitichaa carraa barnootaa digirii 2ffaa fi 3ffaa PhD akka argataniif yuunivarsiitiiwwan biyya alaa hedduu waliin quunnamtii uumuu fi biyyoota isaanii jiran hunda deemuu fi qindeessuun carraa barnoota bilisaa yookaan iskoolaarshiippii akka argatan haala mijeessaniiru. Kanaanis bu'aa dinqisiisaa galmeessaniiru. Tajaajiltoota hawaasummaa biroo yuunivarsiitii keessatti wiirtuu qonnaa hundeessuun hawaasni naannoo akka irraa fayyadaman taasisaniiru. Mana barumsaa bultii yookaan boarding school naannoo sanatti hundeessuun barattoonni barnoota isaaniitiin qabxii olaanaa akka galmeessan gumaacha guddaa taasisaniiru. Tajaajilli buufata xiyyaaraa Dambidoolloo waggoota hedduuf addaan citee ture akka deebi'ee hojii jalqabuuf dhimma hordofuun hawaasni naannichaa tajaajila geejjibaa qilleensaa hawwii guddaan eegaa ture akka argatu gochuu isaaniitiif gumaachni daandii qilleensa Itoophiyaa irraa waraqaa ragaa galataas kennameefii jira. Gama ispoortiitiinis kilaboota adda addaa hundeessuun dargaggoonni gochaawwan badaa irraa fagaatanii lammii oomishan akka ta'an akkasumas ispoortii fayyadamanii naannichi sadarkaa biyyaalessaatti akka waamamu gahee gaariis taphataniiru. Keessattuu dargaggoota dandeettii addaa qaban jajjabeessuun dandeettii keessa isaanii jiru akka baasanii fi hojii qorannoo irratti akka hirmaatanis taasisaniiru. Mana barumsaa qaroo dhabeeyyii magaalaa Dambidoolloo keessatti waggaa 500f dura baname sababa adda addaatiin waggaa 50 oliif cufamee ture. Qaama dhimmi ilaallatu waliin ta'uun hojii idilee isaatti akka deebi'ullee gahee olaanaa bahataniiru. Gaaffii uummataa yeroo dheeraa kan ture giddugalli gabaa
ECX magaalaa Dambidollootti akka banamuuf qaamolee socho'aa turan waliin qindaa'uun hojiin kun akka jalqabamuuf gahee olaanaa qabu turani. Kan nama gaddisiisu garuu pirojektiin kun xumuramee boru eebbifamuuf qophiirra jiraachuu fi sirni kana irratti akka argamaniifis affeeramanii osoo jiranii milkaa'uu dhabuun nurraa boqotaniiru. Sababa nageenyaatiin geejjibni konkolaataa atoobisii Finfinneef Dambidolloo gidduu citee ture akka itti fufu gochuu keessatti illee gahee olaanaa taphataniiru. Dhaabbilee gargaarsa idila addunyaa fi dhalattoota naannichaa biyya alaa jiraatan qindeessuun hospitaalii Dambidolloo bulchiinsa yuunivarsiitii jala taa'ee meeshaalee yaalaa fi meeshaalee biroo barbaachisoo ta'an akka argatu gochuun hawaasni tajaajila sirrii akka argatu illee taasisaniiru. Hospitaalli kun gara hospitaala Riferaalaatti akka guddatu carraaqqii hedduus gochaa turani. Dabalataanis ministeera innoveeshinii fi teekinooloojii federaalaa keessatti gorsaa saayintifikii ta'uun tajaajilaniiru. Yuunivarsiitii Freetown biyya Afrikaa Kibbaa keessatti damee fiiziksiin gargaaraa qorataa ta'uun hojjetaniiru. Mana maree bakka bu'oota uummataa PDRF filannoo marsaa jaffaa irratti uummata magaalaa Dambidolloof aanaa Sayyoo bakka bu'uun filatamanii hanga guyyaa du'a isaaniitti uummata isaanii amanamummaa fi qajeelummaan tajaajilaniiru. Biiroo qonnaa Oromiyaa keessatti gorsa olaanaa ta'uun jijjiiramni yookaan tiraansfoormeeshiniin qonnaa sadarkaa biyyattii jalqabamee galmaan ga'uu keessatti deeggarsa guddaa taasisaniiru. Yuunivarsiitiiwwan biyyoota adda addaa keessatti ogummaa fi hojii isaanii wal qabatee leenjiiwwan gabaabaa fi giddugaleessa irratti hirmaachuun bu'aa olaanaa galmeessanii waraqaa ragaa yookaan sartifikeetii hedduus argataniiru. Haaluma wal fakkaatuun yuunivarsiitiiwwan biyyoota adda addaa keessatti ogummaa fi hojii isaanii wal qabatee leenjiiwwan gaggabaabaa fi giddugaleessaas kennaniiru. Kabajamoo Dr. Lataa Tasfaayee nama gaduuf qaban guddaaf xiqqaan otoo hin jedhiin nama hundaan kabaja, hojii isaanii keessatti ammoo of eeggannoo olaanaa fi beekumsa guutuun kan hojjetan turan. Kanarraan kan ka'es damee hojiif barnootaa hirmaatan hundaa keessatti nama amanamummaa fi bu'aa qabeessummaa qaban turan. Sababa kanaa fi amaloota isaanii dhuunfaa birootiin bakka hundaattii fi nama hundaa biratti baay'ee kan jaallataman, biyyaaf uummataaf ogummaa isaaniitiinis ta'ee amala dhuunfaa isaaniitiin hayyuu baay'ee fayyaa qaban turan. Kabajamoo Dr. Lataa dhabuun maatii qofaaf osoo hin taane hawaasa bu'aa hojii isaaniitiin fayyadamaa tureef biyyaafis miidhaa guddaadha. Egaan Dr. Lataa Tasfaayee nama bultii ijaarratanii fi abbaa ijoollee durbaa lamaa turan. Maatii isaanii abbummaa gaarii ta'een geggeessaa kan turan yoo ta'u, maatii isaaniif qofa osoo hin taane biyyaafis karoorawwan biyyaa guddisan hedduu kan qaban turan. Kabajamoo Dr. Lataa Tasfaayee beekumsa isaanii guyyaa guyyaatti dabalaa deemuun gara sadarkaa olaanaatti guddisuuf fedhii cimaa qabaniin barnoota digirii doktorummaa PhD sadaffaas hordofaa turani. Guyyaa amajjii 4 bara 2018 akka lakkoofsa Habashaatti magaalaa Washington DC yookaan Ameerikaa keessatti sirna eebbaa gaggeeffamu irratti PhD isaanii argachuuf affeerraa yuunivarsiitii Key West irraa isa qaqqabeen achitti argamaniiru. Haa ta'u malee mudannoo hamtuu ta'een eebba isaaniif guyyaa tokko yoo hafu hoteela ciisanii bulan keessatti haala hanga ammaatti ifa hin taaneen umurii isaanii waggaa 39tti addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Du'aan boqochuun Dr. Lataa Tasfaayee biyyaaf maatiif miidhaa guddaa kan fidedha. Gadda guddaan nutti dhaga'ame ibsaa. Haadha manaa isaatiif, ijoollee isaatiif, haadhaaf abbaa isaa fi obboloota isaaniif akkasumas hiriyootaa fi firoottan isaanii hundaaf tajaajila isaaniirraa eegamaa tureef hawwii guddaan eeggachaa kan turan hawaasa isaanii hundaaf Waaqayyo jajjabina haa kennuu fi hawwina. Lubbuu isaaniif nagaan akka boqochiisu Waaqayyoon kadhanna. Egaa Dr. Lataan amma awwaalamaniitu jiru. Waaqayyo lubbuu isaanii hamaaru.